Ashama akafune kabajamtoota hordoftoota waan koo jirraa jirtu jiruu fi jireenya badhaadhaa isiniin jedha. Nabira hunduu shaggaadha galanni rabbitti haa ta'u isiniin jedha. Obboleeyyiin kiyya qaalii bakka jirtanitti nageenyi kiyya qilleensarraa isin haa qaqqabu isiniin jedha. Biyya alaas biyya keessas warreen jirtan hunda keessanuu bakka jirtanitti nageenyi kiyya isin haa qaqqabu isiniin jedha obboleeyyiin kiyya. Waan kun maal nuuf fiddee dhuftee naan jechuu dandeessu har'a. Waan kun immoo har'a waan addaa tokko isinii fiddee dhuftee jechuudha. Waan addaa sunis maalidha jechuun keessa waan noolledha. Amma buna dhidhiifadhee jira. Buna jaalladha akkuma yeroo baay'ee isiniin jedhu. Buna dhaabbachaa isinitti haasa'a jechaadha obboleeyyiin kiyya qaalii. Kanaafiyyuu waan kun wanti har'a isinii fiddee dhuftee gammachuu guddoo takka. Gammachuu daangaa hin qabne jechuudha. Gammachuu sunis gammachuu kiyya. Akkuma beekamu gammachuun kiyyas gammachuu keessanii, gaddi kiyyas gadduma keessanii jedhee yaada obboleeyyiin kiyya. Maaliif yoo jettanii nu ijoollee yuutuubaraa maatii caalaa walitti dhiyaanna jechaadha. Fagoorraas taatu viidiyoo waliin wal argaa oollaa sooshaal miidiyaadhaan jechuudha. Kanaafiyyuu obboleeyyiin kiyya gammachuun kiyya akkuma isiniif ibsee gammachuu keessanii waan jedhee yaade tokko isiniif qabadhee dhufee jira. Wanti na gammachiise immoo isinillee isin gammachiise jedhee abdii guddaa qaba. Kanaafiyyuu obboleeyyiin kiyya akkuma argaa jirtan egaa akkuma isiniif ibsee seensa viidiyoo kiyya irratti buna dhaabbadhee du'aa godhachaa dhumaa jechaadha. Isinillee obboleeyyiin kiyya hundi keessanuu du'aa naaf godhaa isiniin jedha. Warri na jaallattanis warreen na jibbisanis hundi keessanuu du'aadhaan na bira dhaabbadhaa isiniin jedha obboleeyyiin kiyya. Gara gammachuu kiyyaatti oguun deebi'u akkuma beekamu waan koo jechuun haadha ilma tokkooti ni beektu. Haadha sabkeebar naan jedhu jechaadha. Sabkeebariin kiyya immoo hundi keessanuu ni beektu jedhee yaada. Warri hin beeknes baradhaa. Rakkoon hin jiru isiniin jedha. Amma yoo rabbiin jedhe egaa waan kun sabkeebariif obboleessa yookiin obboleettii fiduuf deemti jechuudha. Gammachuun kiyyas kanumadha. Gammachuun kana caalee jira natti hin fakkaatu addunyaa irratti. Maaliif yoo jettanii bifni keenyallee ni dhumti, ni jijjiiramtis. Duniyaanis illee ni dhumti. Akkasuma jiruun ni dhufti, ni deemti. Garuu ilmoon keessan ilmoodhuma keessanii, duniyaan keessanis ilmoo keessanii. Kanaafiyyuu anaaf gammachuu guddoon ilmoodha jechuudha. Kanaafiyyuu rabbiin kan naaf kenne immoo ilma furadha. Ilma dhiiraa waan qabuuf osoo dhalaa argadhee baay'ee natti tola, hawwii kiyyadha. Maaliif yoo jettanii wal biratti obboleeyyan dhalaa fi dhiirti waliin guddatti namatti tola. Garuu immoo dalagaa rabbii keessa hin galanii miti obboleeyyan kiyya. Kan rabbiin naaf kenne galata isaa jedheetuma furadha jechuudha. Rabbi kan namaaf kenne hojii rabbiittis illee hin seenanii rabbiin ilmoo qaama guutuu qofa namaaf haa kennu malee rakkoo tokko hin qabu isiniin jedha obboleeyyan kiyya. Maaliif yoo jettan garuu ilmi namaa kuniin hawwiin immoo homaa jechuu miti. Waan hawwanis yeroo tokko hin argatu, waan hawwanis yeroo tokko immoo ni dhabu. Kanaafiyyuu hawwii kiyya isiniif ibsu kiyya malee kan rabbi naaf kenne natti tola isiniin jedha obboleeyyan kiyya. Kanaafiyyuu isinillee obboleeyyan kiyya biyya ambaarra jirtanii keessattuu ijoolleen shamarranii jechuudha. Hedduu keenyatu biyya ambaarra jira. Hedduu keenyatu immoo maatiifis ofiifis jijjiiramna jennee biyya irraa baanee amata dheeraa biyya ambaa turre hin jirra. Egaa amata dheeraa kana keessatti jiruun kan nuun guutiinis hir'uun yeroo baay'ee kan jirtu numa jirti. Hir'uun keenya yoomuu hin guuttu obboleeyyan kiyya biyya ambaarratti argamtanii rabbiin
biyya keessaniin isin gahee isinillee akka kiyya waan ittiin gammaddan jiru isiniif haa kennu jedha. Keessattuu shamarran biyya Arabaa jirru ni beektu agas maraadhee isiniif ibsuun illee hin barbaachisu. Hojiin hedduun ulfaata, bu'aa bahii hedduu qaba, manni namaa dararaa hedduu qaba, rakkoo hedduu qaba. Rakkoo hedduu sana keessa darbinee ijoolleen milkoomne ni jirra. Ijoolleen hedduun keenya garuu hir'uutu nutti baay'ata jechuudha. Keessattuu ijoolleen shamarranii isiniin jedha Rabbiin yaadaa fi muraada keessan isiniif guute gara biyya keessanii isin galchee Rabbiin gammachuurra isinii haa buusu jedha obboleeyyan kiyya qaalii. Kanaafiyyuu waan immoo namni garaa qabu Rabbiin yoo namaa kadhate Rabbiillee namaaf dhagaa. Ofiifillee Rabbii kadhataa isinillee Rabbii kadhadha. Maaliif yoo jettanii yeroon kun yeroo keessa jiru yeroo fokkataadha, yeroo badaadha. Yeroo namni wal jibbee, yeroo obboleeyyan walitti jabaattee, yeroo namni namarra duniyaa jabeeffatudha. Kanaafiyyuu Rabbiin nama hundaafuu sabrii kennee waan irra jiru fiixaan haa baasu jedhee Rabbi kadhadhanii jaalalas nuuf haa kennu, tokkummaas nuuf haa kennu, walii galtees nuuf haa kennu isiniin jedha obboleeyyan kiyya. Hundi keenya iyyuu sooshaal miidiyaa irratti waan argaa jirrudha. Naannoo fi warra keenya irraas waan dhagahaa jirrudha. Biyyi keenyas baay'ee badee jira. Biyyi keenyas rakkoo guddoo irra jirti. Keessattuu nuti ijoollee Oromoo jechuun horuullee bal'oonni qabanii uummanni keenya waan hundaanii dhaba hin qabnu. Garuu Rabbiin waan nu qoruuf isatu beeka. Namni keenya hedduun beela'aa jira. Namni keenya hedduun rakkataa jira. Tarii nutu Rabbiin mufachiisu illee ni ta'a. Kanaafiyyuu Rabbiin kun immoo waan hin dadhabu obboleeyyan kiyya. Rabbiin kun ganda keenyas biyya keenyas hundayyuu nagaanuuf akka godhu Rabbiin kadhadha. Akka amantaa keessanitti namni kamiyyuu amantaa ni qaba. Amantaa fedhes itti amanu. Amantuma isaa sanaan Rabbii waliif haa kadhatu isiniin jedha. Wal cabsuu, wal quuxessuu yookiin immoo wal fo'urra tokkummaadhumaan Rabbiin haa kadhannu. Akkuma isiniin jedhee Rabbiin biyya keenyaaf nagaa buuseen hunda keenyayyuu gara biyya keenyaa nu haa galchu isiniin jedha obboleeyyan kiyya. Kanaafiyyuu Rabbiin isin hundaafuu yaadaaf muraada keessan guute akka kiyya kanaa gammachuu guddaa isiniif haa kennu obboleeyyan kiyya. Irra deddeebi'ee kan isiniin jedhu ammallee bakka jirtanitti jabaadha. Duniyaallee hin dhufti. Ijoolleen shamarranii keessattuu yeroo keessanii hin fixina. Rabbiin nagaan biyya keessanitti isin galchee ilmoo isinii kennee isin haa gammachiisu isiniin jedha. Gammachuma kiyya kana isiniif ibsuu dhufe. Gammachuun kiyya akkuma isiniin jedhee gammachuu keessanii. Gammachuun keessanii immoo gammachuu kiyya. Gaddi keessanis gadda kiyya. Gammachuun gaddi kiyyas keessanumaa jechaadha. Kanaafiyyuu baay'ee gammadee baga gammaddanaan jedha. Du'aayinaaf godha. Obboleeyyan kiyya qaqqaalii guddaa galatoomaa. Yaadas yoo qabaattan koomantiin naa barreessaa. Mufaatis yoo qabaattan dhiifama naaf godha. Namaaf galchaa yoon isinitti balleesse yoon isin mufachiise jechuudha obboleeyyan kiyya. Kanaaf akkuma isiniin jedhe du'aayinan dagatiinaa isiniin jedha obboleeyyan kiyya qaqqaalii. Sagantaan kiyya har'aa kana fakkaata. Wanti isiniif qabadhee dhufes waantuma gabaabduu kanadha. Waanuma gammadeef isinillee naaf gammadaa jedheetumanii gammachuu kiyya ibsachuuf dhufe. Kanaafiyyuu obboleeyyan kiyya Rabbiin akkana gammachiise isinillee haa gammachiisu isiniin jedha. Guddaa galatooma. Hagadhuma sagantaa kiyyaatti immoo na hordofaati. Yaada naaf barreessaa koomantiin isiniin jedha obboleeyyan kiyya. Yaanni nani qabu kanumadha har'aa fi viidiyoo biraan immoo aga walitti deebinutti du'aayii keessaniin nan dagatiinaa. Aga gaafa ilmoo kiyya argadhee Rabbi immoo hagadhumaatti na haa gammachiisu. Hunda keenyallee haa gammachiisu. Aga saniif du'aayiin nan dagatiinaa obboleeyyan kiyya qaqqaalii. Bakka jirtanitti nagaa naaf ta'a. Naaf jiraadhaa. Isiniin jaalladhaa. Isiniin kabajaa obboleeyyan kiyya.